Suuraa isaa agarree hin beeknu isinii galee. Bakar Waaree adeera kooti. Rabbitti isinii kakadhe isinii galee. Ani namni suuraa isaa qabdan, namni suuraa isaa bakka jiru beektan, suuraa Bakar Waaree na agarsiisaa. Suuraa Bakar Waaree yoo rabbii keessan beektan warri dur qabsaa'onni dur hayyoonni dur warri waraana bilisummaa Oromoo keessa turtan namni suuraan isaa bira jirtu yoo jiraattan suuraa Bakar Waaree rabbii keessan sodaadhaa naa ergaa. Naa ergaa suuraa isaa. Naa ergaa suuraa isaatiin fadha. Isin galee warri Nasraan nafxanyaa sodaattee wajjin geemmii taphachuu dhiiste naan jettan lafeen gootoowwan Oromoo baatee isin haa jirtu. Ani intala qabsoo intala warra qabsaa'ota irraa dhalattee ani nama kaayyoo warra keenyaa hordofu nama seenaa Oromoo hordofu malee nama gartee miti gurraa fi maqaadhaaf deemuu miti ani. Isinitti himeen jira. Isinitti himeen jira. Sodaadhee dhiifne saba Oromootiin qaba. Lammiin kiyya akkanarraa nafne niin beeka. Hoggu dhibba akka amma wadhuun beeka nafxanyichaani. Hoggu dhibba takka akka amma wadhuun beeka. Kanaaf mooraalee kiyya tuquudhaaf gurubbii ijaarrattanii narratti wal afeertanii maqaa kiyya nan xiqqeessinaa nallee nyaatinaan saba kiyyaaf qaaliidha. Ani ololaan saba kiyya biratti hin beekamne kaayyoo fi qabsoo irratti hin beekame ani. Isinii galee saba kiyyaaf sagalee ta'uudhaaf ani nafxanyicha hojji kan taphachuu ani dhiisee fi gootowwan Oromoo nafxanyaan kalees diina keessanii arraas diina keessanii nafxanyaa balaaleeffachuu qabdan jedhanii dhaamsa nuu dhaaman. Ani kaayyoo gootota irraan deemaa jira malee dhimma dhuunfaa koo irratti irratti xiyyeeffadhee deemaan jiru. Silaan dhimma dhuunfaa koo irratti xiyyeeffadhee deeme isinii galee Is waan guddoo naa kannitan maqaa nafxanyaatiin jeetiin shubbisee wajji taphadha malee qaaxaroo guyyaan diddam naa hafe nafxanyaa jalaa dha'een dhiisu an. Isinii galee warri maqaa na balleessitan lafeen gootoowwanii dachii keessaa baatee isin haa waraantu. Warri kaayyoon beeyne isinitti himeetiin jira. Ani sanyii Elemoo Qilxuuti. Sanyii Jaarraa Abbaa Gadaa. Sanyii Waaqoo Guutuu. Sanyii Warqituuti. Sanyii Aliyyii Cirriiti ani. Intala Oromtittii. Gootowwan kun kalee nafxanyaa wajji geemmii taphatanii wareeggamne. Nafxanyaa wajjin hiriiroo uumanii kan wareeggaman. Kaayyoodhaatti seenaa galmeessanii warri deeman. Isinii galee ani namoonni ilaalcha gaggabaabaa ilaalcha xixiqqaa qabu Nasraan sodaattee dhiiste naan hin jiina. Sodaadheen dhiisne ani. Ani Oromoon kiyya yoon hallayyaa seene akkana jala seentu shakkii takka hin qabu narraa nafan sabni kiyya lammiin kiyya. Okay? Akkanarraa nafne niin beeka. Kanaaf Nasraan sodaattee dhiiste bakka jettan Nasraan seenaa gootoowwanii kaayyoo Oromoo irra ejjattee dhiiste jechuun maaltu afaan isin kute? Yoo na xiqqeessuudhaaf yaaddan ani garuu nama xiqqaatu miti. Ani leenca akkanaati. Ani ambassittii akkanaati. Ani intala gootaata akkanaati. Tan dhugaarra dhaabbattee dubbattu jechuudha. Ta seenaa hordoftee sammuu keessaa qabdu, ta qomarraa qabdu jechuudha. Sirritti beeka. Sirritti kana hubachuu danda'uun isinirra jirti. Gurranyummatti akkana faarsanillee hin barbaadu ani. Ani ololaan saba kiyya nan faarsinaa na arrabsaa malee. Ani guyyaan fuula fuulatti deeme, guyyaan fafakkeeffadhe, guyyaan dantaa dhuunfaa kiyyaa heddummeessuu narratti gartan ani natti duulaa na arrabsaa na xiqqeessaa na sirreeffadha. Namoota baay'ee kan osoo inni feekii isinirra dalaguu arkaa jirtan sappoortii godhaa jirtan. Dogongora. Lammii saba kiyya nama isiniif hin dhaabbadhe isinin jee feekii isinirra dalagu jiru osoo agartanii namoota hedduu sappoortii godhaa jirtan. Saaxiluu danda'uu qabdan. Nasraa gursummaan taane nama dantaa teessan dantaa isaa irra baay'isee akkana isinin naqaa jiru. Hey hey! Hooy hooy! Akkas akkasi! Akkanaan godhe! Akkanaan godhuu qabu! Salphisaa! Xiqqeessaa! Bu'aa isin hin qabu. Wallaa isinin fayyadamuu jira malee bu'aa isin hin qabu. Ani tuttuuxanii fitti nan kaasina. Naaf hawaasa kiyya jidduu hin seenina. Hawaasni koo na jaalata. Hawaasa koon hin jaaladha. Dhugaan qabu hawaasa kiyyatti ol baasee ni madda. Hawaasa kiyya bakkaan dogongore dirree baasee natti himachuu danda'a. Nasraa waan kana sirraan jaalanne dhiisi jennaan stop harkarraa fudhadheen. Fudhadhe harkarraan. Fudhadheetiin dhaabaani. Hawaasaaniin hoogganamaan. Oromoo waa isinitti himu fiidiyoon Nasraa dalagamtee geemii Nasraa ajandaan taane jettanii akkanarraa nafni ammas irra deddeebi'een isinitti hima. Shiraan narra deemu jira. Suuraan Nasraa porfaayila akka abaluutti akka abaluutti baakgiraawundii yookaan porfaayila hin godhanne jettanii narraa nafinaa lammii kiyyaan dhugaan isinitti hima. An dhugaa jedhan isin dhoysu hin jirtu. Isinirraa waniin kaayyadhu hin jirtu. Isin faamilii kooti. Akka sagaleen tiyya isin bira hin geenyeef gufuu hedduutu natti ijaaramee jira. Dhiifama naa godha. Fakkeenyaaf waan jiru riyaalitiin isinitti himu jira. Garuu abalu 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 jee isinii lakkaa'u hin barbaadu saba koo. Garaas isin balleessuu hin barbaadu mi? Hin barbaadu lammii. Yaa sabaa hin barbaadu. Naaf beekaa. Naaf hubadhaa. Isin malee akkaan homaa hin qabne ni beektan akkanarraa hin hafne ni beeka. Garuu waan isin hin beekne akka hubattaniif yaada kana isinii kaasu jira saba koo. Galatoomaa. Galatoomaa. Feemasummaa isintu nu godhe malee ittiin dhalanne nuti. Ittiin dhalanne isintu nu godhe. Follow keessaniin maqaa keenya kan isin yaamtaniin share keessan, like keessan, comment keessanii kan feemasummaa taane osoo nuti maayyimummaa qabnu, osoo nuti wallaalummaa qabnu nu guddistanii, osoo sammuun teenya humaa nu keessa hin jirre furrii fi furrii malee osoo maa nu keessa hin jirre olola nuti isinitti himnu dhuga baana jettanii goofa waan goofataa jennu dhuga jijjiirtanii isintu nu guddise. Abriil gaafa 28ti obboleessa koo halkan keessa sa'a 4. Sinii galee isintu nu guddise. Maayyimummaa keenyaan aktiivistii nu godhattan, artistii nu godhattan. Wallaala osoo barnoota keenya digiriif dibbilooma cabsine isinii gadi hin baasin. Osoo isin arrabsinuufaa feemasa nu godhattan. Osoo isin xiqqeessanuufaa nu kabajaa jirtan. Isinii galee yoo dogongorre sirrii nutti himuu danda'uu qabdan lammii. Waa isinitti himu wallaahi har'a yoo isin kaatanii harkaan yolaa fudhattan sareen soo guddaan nu nyaattu quba qabaadhaa lammii. Isintu humna qaba. Isini feemasni feemasni hawaasa Oromooti. Aktiivistiin hawaasa Oromooti. Isini humni tun hundi kijiba osoo isinirra fayyadamu jirru kijiba isinii himu jirra sababa bakka dogongorretti sirrii nutti himuu danda'uu qabdan. Isinii galee kanaas ni beeyna osoo beeytanii akka nu gowwoomaa jirtan ni beeyna saba koo lammii. Osoo waan isinii godhame caalaa wanni isin godhu jiran osoo beeytanii akka nama sappoorti godhaa jirtan ni beeyna. Lammii koo isin beeyna haqa qabdanii qooda qabdan hay dhugaan keessan homaa bada. Libbifannee uffannee kursii irra teenyee harka isinitti tuttuqneetii bar. Kan isin akkasii onnee irraa kaatanii kiisha keessanii nu bira dhaabbattan. Sanii mataa isinitti wal qaqqabuun never ever hin jiru. An kan itti jibbamuuf fayyadamtoota social media biratti waan yeroo hunda dhugaa dubbadhuuf. Waan hin of hin tuulleef. Waan hin if hin dhaanneef. Waan hin if hin dhaasneef akkana na caccafaquudha. Akkanatti if dhaadii, if goggodhii, hirtaan wajji seenii. No! No! If ta'een jiraadha, saba kiyya ta'een jiraadha, waan saba kiyyaa hojii deemuun hojjedha. Maaltu na galche? Kana hijaa hunda walii qaqqabatanii gufuu natti ta'uudhaaf ni himadha. Saba kiyyatti ni himadha, ni ol baasee ni himadha. Abbaatee, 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 kijibduun albaate. Isinitti hima. Akka isinumaa narraa achi hin kaayyanne, akka isin narraa duubatti hin deebine hin beeka. Akka isin naaf hubattan hin beeka. Isinitti hin himadha waan jiru. Isinii hime. Isinii galee galatoomaa. Hundi keessan dhugaa jette galatoomi akkas dhugaan keessan hin badin. Galanni keessan hin badin. Ummata qulqulluu akka bishaanii murattoota jajjaboo akka feerroo saba ko. Haa? Galatooma. Dhugaa rabbi ani maafin mataa kiyyeef jeeqaa? Maaliif sodaachuu hin barre? Dhoosuu hin barre? Akkaan rakkoo bal'oo dubbadhuttin maaliif mataa kiyyeef jeeqa? Lammii hayi osoo isin jirtaniin dhiphadhaa? Osoo isin jirtaniin rakkadhaa? Shiraan narra deemu jira naa beeka. Viidiyoon Nasraa ajandaa hin taane jettanii narraan hafinaa. Suuraan Nasraa porofaayila hin taane jettanii geemii kiyya hin xiqqeessinaa. Ani Soomaalee wajjin taphachuu deemaa. Namittiin jajjabduudha. Giiftara gurguddaaf jalaa qabdi. Saba kiyya wanta akkanaan fidinaa koottaa taaptaappiin keessan leencanaa caala. Gurubbii hedduu ijaaramee jira. Viidiyoo Nasraan dalagina. Suuraa Nasraa porofaayila hin godhatina. Nasraan taphachiisina. Nuti giiftii kan nu dhiisne. Lammii! Namni saba akkanaa qabu maal qaba? Namoota muraasa warra lakkaawamu, namoota maqaan lakkaawamu warri waan akkanaa oofaa jiru. Hawaasa bal'aa wajjin jira alhamdulillah rabbil aalamiin. Hawaasa kiyya ka bahaa, haa ka dhihaa, Ka kaabaa, ka kibbaa, Oromoon hundi kooti. Waan na boonsu keessaa. Oromoo kutaa 11 akka shittoo naa fuunfattee.